Obbo asitti falmataa roorroo wanni si gaafadhu waa'ee ijjeteetii tanarra ijjiteetuni hoggaa laalan gurguddoo bireeddu akka nama waa arguuf fakkaatti sanaafuu ijjetee tana kara mana haakimaatii fi mana yaalaatti laaltee ni jirta takkaa fi jibbaattee ni jirta. Dhugaa waan gaarii na gaafatte. Sagadaman koo cara ciisanii jette Oromoon bakka jiraachuun dadhabame keessatti waa'ee ijaa maqaa kaasuu dandeenye. Saniifuu hillaallee hin jibbaanne jechuu kiyya. Oromoon akka jettu xuuxxoon 50 Oromoon hoggaame maatu keettu xuuxxoon 50 tanam tokkotti ba'aa nama 50tti fuunfachaa deemanii fuunfannoodhaa jedhan. Yoo jireenyi keetii fi wallaansi ijjateetii sirratti illee ba'aa ta'e ummata Oromoo bal'aa kana biratti ba'aa ni ta'a. Dhugaan ta'u gaafiin kee waan biraan na yaadachiisee tiyyarra dabre. Ummanni Oromoodha Rabbiin kan guddinaan qananiise badhaadhina guddinaa qaba. Nama miliyoona 50 oli. Namni miliyoonni 50 osoo qarshii takka takka ji'atti buufate. Bilisummaa fi bilisummaa barbaadan islaaman bilisummaa kajeelamtu tanaa fi durummaahu bitateeti haadaan hidhee manatti galfata jechuun argisiise gaafiin teetuni. Saniifuu dhuga baanta abbaan iyyuu firri dirmata. Abbaan iyyuu firri dirmata ani gara saba kiyyaa iyyachuun kiyya dirqama. Durillee numaan iyyadde waa'ee gara artiidhaatiin numaan iyyadde hojii kaasitaa keessatti garuu isin san sirba taateetuma caqafamtee hafte. Saniifuu haareetti wanni ni barbaadu danda'amtu ijji tiyya danda'amtu fayyee Oromiyaa daawwachuu dadhabamtu jireenya kiyya qabsachuu waa lamaan kana wanni Oromoo irraa barbaadu waa lama dhabuun abaabuu dhabuu jedhan. Saniifuu sabni koo akkana harkanaa hidhachuun barbaada gaafiin tiyya tanuma. Gaa bareedaadha sabninis gaa siinii hidhata malee sirba sanillee sila akka itti jette san gartee jecha tokko jettee waan san ummata san yaadachiifteellee numaan fedha. Ammoo haa ta'u gaa ummanni keenyalleen gaa ka yaadatee falmataan arsisti Oromoo qabsaawaa Oromoo jedhanii akkas yaadatan dhaamsi kun akka ga'uudhaanillee ni hawwa. Kanumaafuu bareeddu jeetii yaada. Karate aansee gartee waa'ee sirba ati jettellee waan hin haaromsuuf hin qabu. Sirba san amma isaan turarra beekaa waanarra. Saniifuu ummata Oromoo hundaaf wani andaamu salaamtaa jaalalaa tan tokkummaa. Tan jaalalaa tan tokkummaatiin dhaamaa fi bakka jirti isaan haa geessu. Warra wal gargaaruu danda'u beekuus Rabbi nu haa godhu. Gadaan gadaa walabummaa kan bilisummaa nuuf haa ta'u jeetiin yaada kiyya xumura. Galanni himmatini galata. Osoo dhufuun jiru ijjatoo banadhee harmee Oromiyaa guyyi tokko daawwadhee sheenaan qabu hawwii koo guyyaa san guuttatee sheenaan qabu hawwii koo guyyaa san guuttatee. Badatu nasabe hundasi nagada sarati jalkabe sibjecha alagan jirute nyajibe sibjecha alagan jirute nyajibe. Sirati ala desirati ababe, osoni simbaring karayo torabe, sindawa chungabe.